Boyingi friend argadheeraa nangalachuuni. Boyi harmee andafee sangalaa jechuu ishee fakkaata. Naaf dhuftee jijjiirtee ofaakoo ergatii utuun jibbii naaf dhuftee achitti arisii gadhaa iddoot naa keessatti. Boyingi friend argadheeraa nangalachuuni. Boyi harmee andafee sangalaa jechuu ishee fakkaata akka afaan isaaniitti natti fakkaata. Boyingi friend argadheeraa naan jettee egaa hin boyi harmee dafee sangalaa jechuu barbaadde fakkaata. Daftee hagaltu isa wayya galtee yoo heerumte wayya. Bada wajjin yaasofsiif irraa kana onlaayinii feesbuukii yoon seenee WhatsApp yoon seenee imo yoon seenee Instagram yoon seenee happii hunduma yoon seenee sin barbaada. Atanaaf happii bilbila kooti beeyata isa ija keessa ilaali waan hundumaatti hojjedhatu bilbila kooti. Kanaaf si yaada baay'ee atillee na jaallattanillee baay'ee si jaalladha. Kamtuuu ta'uu koo ati immoo